jechuun soba. Dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa dubbadheen beeku. Jaalala kee gaafa ibsadhu jechoonni koo dhugaa of keessaa hin qabu. Namni hanga kee bareedu hin jiru kanan sin jedhe soba. Bareedin madaalaan hin ibsamu. Lubbuu koo caalaa si jaaladha kanan sin jedhe soba. Namni of caalaa nama hin jaalatu. Lubbuu koo iyyuu siifan kenne kanan sin jedhe soba. Namni lubbuu malee hin jiraatu. Jiraatu malees kennaan kenne. Si dhabee jiraachuu hin danda'u jechi jedhus sobadha. Midhaanii miti sin nyaadhu. Jechoonni an siin faarsu, jechoonni an siin kadhadhu hundumti isaanii soba. Tokkochillee faayidaa hin qabu. Garuu sobduu ta'ee miti soba si jaaladhee sin beeku. Jaalalatu icciitii guddaadha jechootaan hin ibsamu. Jechoota babbareedoo kanneen keessa hawwii fi bolola qaamaa malee maalummaan jaalalaa hin jiru. Sobeesi gammachiisuu malee filannoo biraan qabu. Afaan an beeku hunda keessa jechi jaalala ibsu hin jiru. Afaan jaalalli beekuun callisees jaalala. Tarii hiikni isaa siif hin galu. Bareedduu ammas na hubadhu. Soba ammasitti hime keessa jechootas soba malee jaalalli sobaan jiru. Ebla 3 2021 Adaamaa.